Seeroo boqonnaa lama lakkoofsa 18. Ergasii Waaqayyo Gooftaan namicha kophaa taa'uu isaa gaarii miti. Kan akka isaatii kan isa gargaartu ani isaaf nan tolcha. Waaqayyo Gooftaan namicha rafee akka of wallaalu godhe. Utuu namicha rafuu lafee cinaacha isaa keessaa tokko fuudhee iddoo isaatti foon hin guute. Waaqayyo Gooftaan lafee cinaacha isaa namicha keessaa fuudhe sanarraa dubartii tolchee namicha hin geesse. Namichis amma reefuu ta'e. Isheen kun lafeen ishee lafee koo keessaa foon ishees foon koorraa fuudhame. Isheen kun namatti waan argamteef namee jedhamtee waamamtu jedhe. Kanaafis dhiirri abbaa isaa fi haadha isaa inni isaa haadha manaa isaattis hin maxxane. Isaan lachanuus foon tokko hin ta'u. Namichiif haati manaa isaa qullaa isaanii turan. Lamaanuu isaanii garuu wal hin saalfatan turan. Namichis haati manaa isaas maal turan? Qullaa turan. Garuu wal maal hin ta'an? Hin saalfatan. Kanaaf kutaa kana irra dhaabadhee mata duree irratti dubbadhe Waaqayyo siin yaadaa yaadde. Beekaa maqaa kootti namni jedhe. Sagalee guddaadhaan Waaqayyo naaf yaada waan ta'eef jedha. Waan itti yaadda hin qabu jedha. Akkasiin jedhe Waaqayyo akkan jedhe ta'a. Hin yaaddani ani siif ayyaanaa Waaqayyo. Harkicha raasaatii ana fuuldura jedha ayyaana. Ulfina malee salphinni jiru waan ta'eef yaadda jedha. Amantee dubbatte siif haa ta'u nama qaayessu. Waan si yaadachiisu barbaade waan hin beekurraa. Addunyaan nu amma keessa jirru kun akkuma jalqaba kaasuuf yaada. Addunyaan nu amma keessa jirru. Kana jechuun jaarraa 21ffaan nu amma keessa jirru. Kana jechuun biyyi nuyi keessa jirrus hawaasni nuyi gidduu jiraannus barri nuyi keessa jiraannu kun hundumti isaa yaaddu. Nama tokko ergaa qaba. Ani siif ayyaana yaaddee jedhe Waaqayyo. Kan koo jedha. Akka Waaqayyo jedhe taa'ee yaada. Kutaa kana utuun keessatti waan dubbatin yaaddina kan jedhu. Phexros irraa boqonnaa 5 lakkoofsa 6 yoo dubbattan akka jedhu. Kanaafis Waaqayyo yeroo isaa yommuu ga'u akka wal isin qabu beekaati. Harka isaa saanqu qabee si galti maal taa'e? Yaada of deebisa. Inni isiniif waa yaaduuf yaaduu keessan hundumaa isatti gataan isa. Fayyina maqaa Yesuus. Ati itti rakkatini. Kan sii baatu. Gooftaan jira. Iyyaaddee jedhan iyyaadde. Nama tokko gargaan qaba. Waa yaaddoo sitti ta'e. Waa yaada sitti ta'e. Waan ganamaa galgala dhiiga kee tuutu. Waan ganamaa galgala nagaa kee nyaata. Waan ganamaa galgala boqonnaa si dhowwaata. Waan ganamaa galgala akka xiyyaafamtu si godhe sirraa kaasee galataan si dhaabata. Waaqayyo kanaan jedhaa dubbii ati dubbattu kanaan namaa fayyisuutu jira.